Kunoo gaafa jirtu akkuma dhaggeeffattedha. Waaqni waanan tokkummaa buusii nagalchee an banadheen jira mana koo. banan ba'a. Tusii agarsiiftu biloo keetti shaddadde. Dubbiin koo kasoba ta'u. Osoo ilaaltu. Sii galee? Dubbiin koo kasoba ta'u oo qorataan biloo kami qo. Amma walumaa gala siin qorataan biloo jechuudhaati. Hin bilooftu dhibbaan dhibba namaree beeka waan hin ta'eef yoo dhugumaa si jaallatti ta'e waan ati jette agootu siina bultuu qorataa biloo kee gaafa sanaan sobdu. Ijoollee warra amma jirtan. Oomisha. Ati guyyaarraa akkam kiiloo 10 qannasu barbaaddamu qoy ofii fuudhume kiiloo 10 akkam qannasu barbaadda? Maami ati amma dhagge rakkoon kee maayini beekta? Haasaa namaa dhageessa haasaa namaan dhaga'u wallaa elaa kun uummata kana gaafadhu sila maal naan jedhe tokkummaan. Maameen sin jaallatu jaalallee qaba yoo barbaadde jaalallee isaa sana siifan fide jennaan fidi gaafa ijaan na agarsiiste ana maamee teessiftee jaalallee isaa sana fiddee wal bira keessee jette maameen dhufe amane gizee sana sin amana jedheen ofirraan ari'aadhaan maameen dhagawan asiin fuudhen asiin gannaqa ati garuu waan haasaa kummaani. Bara amma guutumaan guututti dhiisii fi keessaa ba'i naan jedhee barka isiin kan qorataatii dhiisii keessaa ba'ii naan jedhee kun uummata irratti. Habibi ataa sana tokkummaa jechuun seexanaa bar ibliisa lammaffaa iblee jechuun seexana foon uffatee deemaa beekta miti isa tokkummaa jechuun yeesau si gaalabsoon ummi heduu. Amma eda wayyaa'een amma qalbii nagaan bule laati akkas jettee naan qalbii nagaa garaa fayyaa rafaan bule ammas dhufeetti naa dabalee. ወይኔ ማሚ ያዝናለሁ፣ የምር አዝናለሁ፣ ወላሂ ያዝናለሁ። አማያው ሚቲያሳ ነመቴኔ ወለላኒ ፈቲስ ከመቼ ነው? እስተና ማቲን ጅሩ ከዝራታቲ ማሚ እንጀራ ወላሂ ዱጉማ ዱጋኬቲ ቆረጣን ሲደም ዱጉማ ኮበር ጉያ ዳላ ነም ኢልሚ ነማ ወሊን ነው ፍንታው በር ጉያ ዳን ጀቸነማ ደጌ ሲያርተ ታናት ጋፈ ተርቤ ተቆ ውጭ ባስታ አካኮታይ አንሲዳ ሙጫንጃ ለሌ ቀባ ጃርቲ ቀባ ፉዴ ቀባ ወጅን ጅራታ ነመሰገል ሰሚሰገል ወጅን ኦላ ሱራ ወንቲኒ ነትሂኒ ሚኒን ጅሩ amma gashi amma ega kaste bakka tokkummaadhuma bilooka gonu shinaafatti qorataan obboleessa keetti qorataan ta'u tokkummaadhuma bilooka gonu tokkummaa nu diigara. Okay walii galla kanarratti amma tu arginu godhi anis amman godha wallahi alkarim wallahi billahi tokkummaa na diigara. Silma messenger saamale wanti hin qabu jiru messenger inni qorataa bilooksisi yookiin sin jaallattu naan jedhee naafati immoo kottu sima biyya arguu kunoo isa bilooka goonu gono akkasitti biyyarratti godhishi amma osoo biyya argu qorataadha maanno guru kanumaan boodantinaa beekuun qabnu tokkummaan nu diigara waan hin taane waan baay'ee na taasee mataana doorsisee qaara. Kuna jira faamilii koo gaafadhu waan inni guyyaa naan jedhaa olee maammee. Meedeemaatii waan sila qorata tokkummaan naan jedhaa olee maammeetti himaa. Masaan biyya dhaqaa dhaqee. Isin foonu maamisa. Lubbuu mana hiraa keetii galteettaa hafuura fudhattee. Yaa maa Ara galteettaa mana dhaqeettaa. Tokkummaa biluu godhan waan biraan barbaadu tokkummaa biluu godhi qoratamu tokkummaa biluu naa godhi tokkummaa mataa kana doorsisee bu'e. waa tokko qofan si gorfadhaa dhagahi maammee. Andi nagar bicha.
dubbii namaa hin dhagahin. Jireenya kee haasaa namaatiin hin deemsisin. Sammuu nagaa ooltee buluu yoo barbaadde yeessa'u nagaa rattisma. Tole. Dhugaan siin jedhaan. Yeessa'u nagaa rattisma. Ani amma dhufee maammeen hadha nama waliin akkas ta'u isaan arge yoo naan jedhe namni aman si gaafadhe sirraa qulqulleeffadhu taalsamam. Yeema labsamam. Asiin fuudheen asiin baasa jechuudha. Asii yoo hin dhagee asiin hin baasa. Waan inni jala taa'ee naan jedha rabbiin sirra taa'ee naan jedha. Riyuu safaree lis isa kana soddaan keessa jirti yaadu maammee peet beekaa nama. Tokkummaa waan inni jedha aruna jala taa'ee dhugaa rabbii. Tokkummaa dhiisi riyaad raayyaa beektaa maammee. Riyaad raayyaa walleessaa beekama akkam wallaala abballo. Wal baraanishi walitti Riyaad raayyaa jechuun jechuudha. biraazarii kiyya kan biyyatti illee waliin barataa turredha haniif inni. Biyyatti waliin barataa turre haniif riyaad raayyaa. Riyaad raayyaa waliin baratita? Teessoo takka irra teenya waliin barataa turre wallaahi. Eessa Jimaatee darbu. guyyaa har'a nama tokko baay'ee qabadhe deemaadhaa. Hojii wanti baay'ee qabadhe ganama tun deemaadhu gurbaan tokko intalatti wajjin taphachuu san biyya kooti biyya keenya naan jedhe. Gurbaan baay'ee. As jala jira kun amma koomentii isaa argee yaadadha. Waliin baranne. Riyaad raayyaa orgalee inni riyaad raayyaati. Sodaa kooti sodaadhaan orgalee riyaad raayyaatiin. Sodaa Mana kiyyaan banatee dhufe malee asiin galchuu hin danda'u ka. Riyuu asitti mijatee mana kee bona dhukottu. Anillee wallaahi asitti baradhe. Jumaateetti barattee anu. Sodaa kooti jaalladhaan kanarra. Gaafan gana. Wallahi amma annan babakaan dhugaa rabbii na ba'a yoo ati godhan yoo ati tokkummaa biloo hin godhne namni as jaltaa waan Yallah. Tokkummaa biloo kuudha. Inshaallah biloo kuu miti. Tiitunaa danda'ame lafa kanarraan dhabamsiisaan tokkummaa biloo kuu miti. Miqqanyaa sa'u. Maamme yoo an biqiltuu amma biloo inaa godhi kadara rabbii garaan naa qabnaa kunoo amma anis amman godha piliisa maa godhula. Miiseen jira koo isa kana kanatti dabarseetan si Godhi biloo. namarratti naa godhi garaana qibbisu. Absir. Amma biloo kira dhaabbi qorataa irratti qorataa miti iyyuu kan diigan qorataa miti amman argan adawwii koo amman bari'an. Akkas. Wayna tokkummaa. Where are you tokkummaa? Inni tokkummaan anis nu bilooka gara tiiktokiitiinis gara miisenjeraatiinis tokkummaa nama jedhamu hin beeku kanaan booda bultii wanti naa gahu jiru. Kun alaalila. Itti mul'ata? Kun bilooki na dhabe gaayis naa laala. Osoo namni arguu Hin mul'ata? Eehoo tokkummaa. tokkummaa kanan barbaadirra. Hin mul'ata? Ni mul'ata laa ni mul'ata. Eehoo. Eehoo. Laalila asii okkeetti dhiyee bakka. Maasalaama. Baqa alhamdulillah. Okkeetti naadha ishee ammuma laa an bakka kanaan booda bultiin koo nagaa godhateera yoo tokkummaan bilooka. Kunoo. Mee lubu Maammeen jaartii qabaa qabaatu mana gabbaachuun naanti. Maalti sin dhibee waa'ee keenya. hanganan barbaada kanaan booda yoo nama haasaa nama tokko dhageessitti badde anuu nama miti. Haasaa nam tokko hin dhagahu kana booda.
Asii meen jira koo bar jireenya nagaa jiraachuudhaaf haasaa namaa asii garuu miti asiin maaltu jira. adda Kanan ta'uudhaan shabakaan amma isaa dabalatti qabeessa. taabeetaa garuu Shabakaa si qaba. Anama isa kutu qabaa qabee jira gaayis. Si qabee si gadhiisaa jira. ana qabaa jira Hmm. lubu mana kee banteetti moosa wayitii joogii kun badanii jiru mammee qabe ana qabe likkii Yaa. naqa qabaara miti Si qabee gadhiisaa jira. istaaks biraa jira istaak qoy an kan naa galuu dide maaliin akkana firiijina goota garuu maaliin akkana na qabbaneessita Anima. maaliin akkana na qabbaneessita waan areeroon si bira dhufnaan qabbanaa jiran gamta dhufaas maaliin akkanatti na qabbaneessita Jaalala kan maaltu jira waan bira. bar hangam fedhe aaree maradheetta sitti dhufa garuu si bira dhufa jedhamteera warri qorataa biluu kittan qorataa nu baleessisiiti bakka fixnee jira mucaa dukiina ifiifuu ganatti namni mee haati faaxee itti garagalte ifiifuun itti garagaltee ولا هذيك بالليل لأي ساعة لساعة التل ركضين نعمل qabaa jira naqa qabaara miti lubbu Yaa si qaqqabaa jira wanni dubbatu sirriitti dhaga'amaan jiru. innaan rafaa walaloo naa dubbisikaa walaloo kee dhaggeeffadhee rafaa Ati eegaleen ittiin guuta. ati galuu wayyuu Ati eegaluu wayya. Sadeen gaddaa sana fa'i. qoyshi silkii kiyya my darling dhaggeeffadhu shibiqoo biqiltuu jaallatamtuu kiyya filatamtuun talaa osoon hin dubbatin yaanni koo jaallatamtuu kiyya filatamtuun talaa osootiin dubbatin yaanni keenaaf galaa waan hunda caalchiftee na jaallatta beekaa anis kanaafan akka killeetti si eegaa si dhabeen jiraadhu jireenya lafarraa jaalaluma keetu na baase namarraa siin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa siin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa si dhabuun danda'u si dhabnaan nan du'aa wajjin dabarsine rakkinaa fi wajjin dabarsine bal'inaa fi rakkoo qadaan keenya ga'us qabriin keenya tokko malee addan baanee hin jiraannu biqoo anarraa fagaattee nama raachiin diqqoo eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate ati dhufnaan naaf guutee kan dur narraa irrate gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki kanaaf jettee namarraa of eegi si malee jiraachuun
si malee jiraachuun naaf du'a caalu kanumaafan si malee shamara biraan laalu wanti ati hubattus wantati naaf hubattus si malee naman baru waan akkaan si jaalluuf sittan hinaafa garuu kanaaf hinaafaa kiyya hammeenyatti ilaaltee akka of jalaan diigne manan gammaatti jaarte dagalee jiruu kiyyaa wantan sitti dhaammadhu biqiltuu koo shakkii koo wajjiniin na jaalladhu. Erasi deebi'u. Eshi biqiltuu koo jaallatamtuu kiyya filatamtuun talaa osootiin dubbatti yaanni keenaaf galaa waan hunda caalchiftee na jaallatta beeka anis kanaafan akka killeetti si eega si dhabeen jiraadhu jireenya lafarraa jaalaluma keetu na baase namarraa sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa si dhabuun danda'u si dhabnaan nan du'a wajjin dabarsina bal'inaa fi rakkoo qadaan keenya gahuu qabuun keenya tokko